Bara ol Kaafamuu ITIYOOPHIYAA Luba Ballinaa Sarkaatiin seenaa abbaa mul'atichaa. Jaallatamaa nama Waaqayyoo mee utuu gara dubbii barreeffamichaatti hin seenin duraa waa'ee seenaa jireenya abbaa mul'atichaa isiniif ibsuu yaala. Kitaabichi bara ol Kaafamuu ITIYOOPHIYAAf sababiin jedhameef abbaan mul'atichaa waa'ee Itoophiyaa Waaqayyo biraa ergaa mul'ataa waan fudhaniif ta'a. Waaqayyo mul'aticha bara 1994 akka lakkoofsa Itoophiyaatti akka itti mul'ise abbaan mul'atichaa ni himu. Namni kun ardiiwwan Awurooppaa, Ameerikaa, Eeshiyaa, Awustiraaliyaa akkasumas biyyoota Afrikaa naanna'uun dubbii Waaqayyoo lallabanii jiru. Kutaa biyya Jarman bakka Hermannsburg jedhamu keessatti halkan keessaa naannoo sa'a 9tti bara ol Kaafamuu Itoophiyaaf kan jedhu balballi mul'ata Waaqayyoo biraa abbaa mul'atichaaf baname. Egaa eenyu abbaan mul'atichaa? Seenaa jireenya isaanii kaasuun barbaachisaa ta'a. Mul'atichi Waaqayyo biraa kan itti mul'ate abbaan keenya kan ta'an Luba Ballinaa Sarkaa isaanis Wallagga Lixaanaa Boojjii Dirmajjii bakka Amummaa Heennaa jedhamtutti bara 1934 akka lakkoofsa Itoophiyaatti dhalatan. Barnoota isaanii kutaa 1ffaa hanga 7ffaa akkuma dhaloota isaanii Boojjiitti baratan. Qormaata biyyoolessaa kutaa 8ffaa naannoo Najjootti qoraman. Achumattis barsiisaa mana barumsaa sanaa ta'uun miindeeffaman. Aadde Baachuu Itayyaa waliin baruma hojii barsiisummaatti miindeeffaman naannoo bara 1954tti waliin sirna gaa'elaa isaanii raawwatan. Mana barumsaa itti kutaa 8ffaa baratan waggoota 3 erga barsiisummaan tajaajilanii booda barnoota isaanii itti fufuun gara Tigraayin deeman. Tigraayitti kan argamu mana barumsaa miisiyoonii Adwaa jedhamutti ogummaa barsiisummaan waggaa 2 leenji'ani. Lubni Ballinaan ogummaa barsiisummaa baay'ee akka jaallatan nuuf ibsaniiru. Turtii waggaa 2 barnoota Adwaa booda gara Najjootti deebi'anii bara 1959 hanga bara 1961 akka lakkoofsa Itoophiyaatti barsiisummaa fi dhaabbata leenjii Najjoo kan Sinodoosii jala jiruuf barsiisaa akkasumas aanaa Boojjiitti inspektara barnootaa ta'uun tajaajilaniiru. Bara 1961 akka lakkoofsa Itoophiyaatti gara Naqamteetti qajeelan. Naqamteettis marartee ogummaa barsiisummaa keessa isaanii mo'ee sana hanga bara 1965tti akka lakkoofsa Itoophiyaatti itti fufan. Seenaa jireenya isaanii gaafachuuf gara mana isaanii isa waldaa mooraa amantoota waldaa warra Wangeelaa Makaana Yesuus Inxooxxoo keessa jiru yommuu naqu obboleettii tokkoon wal bare. Isheenis Aadde Shiicaa Waaqaa jedhamti. Isheenis waggoota 35 dura seenaa jireenya Naqamtee yaadattee yeroo Lubni Ballinaan Naqamteetti barsiisaa turan barattuu isaanii akka turte anatti himte. Moobaayiliin Saamsangii ishee cinaa turtee waggoota 35 keessatti waan waraabdii kuustee waan hin qabneef callisteeti. Isheen garuu wanta yeroo barattu turte ta'e sana yaadattee seenessite. Ijoollummaa isaanii ta'ee galanii mana Waaqayyoo keessatti kan guddatan Lubni Ballinaan hojii barsiisummaa Naqamteetti dhiisan. Bara 1964tti akka lakkoofsa Itoophiyaatti utuma hojii barsiisummaatti jiranii jireenya hafuuraa isaanii keessatti wanta haaraa ta'e tokko keessummeessan. Wanti haaraan kunis hafuura qulqulluun guutamanii afaan haaraa dubbachuu ture. Isaan qofaa osoo hin taane hiriyoota isaanii kan turan wanta haaraa ta'e kana jireenya isaanii keessatti arganii jiru. Hiriyoota isaanii keessaa tokko Lubni Tasfaayee Dinagdee jedhaman afaan haaraadhaan dubbachuu jalqaban. Addunyaa kana irraa kan godaanan obbo Mokonnon Nagaraa akkuma warra kaanitti afaanichaa haaraa dubbataniiru. Yeroo sanatti dursitootni waldaa kiristaanaa dargaggoota kana sadan Bal'inaa, Tasfaayee fi Mokonnin garmalee gidirsuu fi dhiphisuu eegalan. Dhiitee bariituu haalli turee isaanitti hammaachaa dhufe. Dargaggoonni kun sadan garuu mul'inaan hafuura qulqulluun hojii Waaqayyoo hojjechuu ittuma fufan. Waldaan kiristaanaas hojii isaanii qorattee booda tarkaanfii waldichaa ari'uu irratti fudhatte. Isaan sadan ari'ataman duukaa namoonni 30 ta'an kan biraan isaan waliin ari'atamanii jiru. Bara 1965tti garuu waldaan kiristaanaa wanta karaa dargaggoota kanaa dhufe fudhachuun akka waldaatti deebi'an ta'ee jira. Gara nama 30 ta'anii waldaa kiristaanaatti kan ari'ataman gara nama 150 akka deebi'an Lubni Bal'inaan ni yaadatu. Sana booda hoo dargaggootni sadan wallabdee isaanii fi waldaa kiristaanaa gidduutti uumame ture erga Waaqayyo isaan injifachiisee booda ibiddi hafuuraa qulqulluu kallattii arfaniin ni qabsiifame. Waaqayyo Gooftaan guyyaa boorii kan ittiin arguu ija jabaa qaba.
Maree waldaa kiristaanaa diiguuf dhoksaan mari'atamaa ture argee utuu hin ta'in hinafuu kan Waaqayyo ibidda hafuura sana qabsiisee wanta nama jechisiisu raawwatamuuf yeroon isaa dhiyaachaa dhufe. Bara 1966 akka lakkoofsa Itoophiyaatti Finfinneetti mana barumsaa kitaaba qulqulluu yookaan teoloojii seeminarii seenan. Barumsa idilee barsiisummaan hanga bara 1966tti kan tajaajilan lubni bal'inaan bara 1966 akka lakkoofsa Itoophiyaatti immoo barnoota hafuuraa eegalan. Barnoota isaanii seeminarii lubichi rakkinaaf dhiphina hedduu keessa darbuun bara 1970tti akka lakkoofsa Itoophiyaatti xumuran. Barnoota idilee baradhee barsiiseera mi'a amma immoo barnoota hafuuraa yeroo guutummaatti kenneen baradha jedhanii seeminarii jala yeroo jalqaban ari'atamuun bifa jijjiiratee mul'ate. Dargaggoo bal'inaa kan garaa nyaatu waa'ee Yesuus yommuu ta'u, garee koloneel Mangistuu Hayilamaariyaam immoo maarkiizimii, leenizimii fi kufanii ka'uudha. Gooftaa Yesuus irraa kan dhalatan obboloonni dubraa fi dhiiraa iyyi warra maalee maarkiizimii fi leenizimii galuu fi eeyyeenuuf galeeraa fudhanneerra jechuun liqimfamuu fi yommuu diduu ari'atamuun itti hammaate. Gara biyya lafaa hundumaa dhaqaa wangeela uumama hundumaattis lallabaa Maarqos 16:15 jedhee adaraa gooftaan keenyatti kenne dhiisanii mootummaa dargii leellisuu didan. Haaluma kanaan finiinaa ari'atamaa fi arfii du'aa fooniin dura dhaabbachuuf hidhannoo fi murannoon kaan sadarkaa ari'atamaa keessa darbuuf murannoo kan godhatanii turan keessaa tokko bara ol kaafamuu Itoophiyaaf mul'ata jedhu Waaqayyo biraa kan fudhatan Luba Ballinaa Sarkaati. Bara ol kaafamuu Itoophiyaaf mul'ata jedhu Waaqayyo biraa kan fuudhan Lubni Ballinaan Sarkaan sadarkaa ari'atama hedduu keessa darbuuf murannoon dargii dura kan dhaabbatan keessaa isaan tokko. Bara sanatti utuma hidhamanii barnoota seeminarii bara 1970tti xumuranii ba'an. Barnoota seeminarii xumuruun Naqamteetti deebi'uun Sinoodosii giddugaleessaatti barreessaa kutaa wangeelaa ta'uun tajaajiluu eegalan. Ari'atamni guutummaa biyyattiitti tamsa'ee ture Naqamtee bira hin darbine. Naqamtee biras hin darbine. Maqaa Yesuusiif ulfina kennamuu qabu kana hubachuu fi Naqamtee biras hin darbine. Maqaa Yesuusiif ulfina kennamuu qabu kana hubachuu fi amanuu didee mootummaan dargii amantoota ari'achuu hojii isaa idilee godhatee itti fufe. Waa'ee Yesuus Kiristoos dhugaa wangeelaa nama barsiisuu irraa gara booddeetti deebi'uu kan didan lubni bal'inaan ari'atama waldaa kiristaanaa irratti ka'ee dura dhaabbachuuf murannoon ka'an. Yeroo sanatti jaalalaaf tokkummaa obboloonni qabanii fi foon ajjeesuuf naannoo isaanii isa naanna'uuf mo'amanii harka laachuu diduu isaanii lubni bal'inaan akka laayyootti hin yaadatan. Gaafa guyyaa 50ffaa waaroo guddaan kana googame Seexanni Daabiloos akka furmaataatti tarkaanfii inni fudhatee ari'achuuf ture. Hojii ergamootaa boqonnaa 5 lakkoofsa 17 eegalee waa'ee dhiphinaa fi ari'atamas irraa ga'ee ibsa. Seexanni bara 1972 akka lakkoofsa Itoophiyaatti mana adabaa Naqamtee utoo jiranii akkas ta'e. Saba Gondaree keessaa waa'ee Luba Bal'inaa kan ta'e Asfoo namni jedhamu mana adabaatti isaan gaafachuuf dhaqnaan poolisoonni qabanii hidhamtootatti dabalan. Kutaa Asfoon itti hidhame kan Luba Bal'inaa wajjin adda waan ta'eef kutaa Asfoon itti hidhame kan Luba Bal'inaa wajjin adda yoo ta'u iyyuu sagalee walii dhaga'uun ni danda'ama ture. Isaan gaafachuu dhaqee hidhamee reebamaa kan jiru Asfoon yeroo sanatti yommuu dhagaan kadhachuu fi qophaa'an. Kadhachuuf haa qophaa'an iyyuu malee kadhachuu garuu hin dandeenye. Sababiin isaa maqaan Yesuus jedhu afaan isaanii keessaa bade. Lubtuun sun irra deddeebi'ee faarfadhu jedhe Asfoon yommuu reebu lubni bal'inaan kadhannaan deeggaranii deebii kennuuf yoo yaadanis maqaa Yesuus yaadachuu hin dandeenye. Asfoon garuu yoo reebamaa jiru sanatti an amanuu koo hin dhiisuutii gowwaa yoo jedhan homaa mitii. Geggeessaan jireenya koo Yesuusii jedhee utuu inni faarfatu maqaa Yesuusiin yaadatanii kadhachuu eegalan. Har'a makmaaksa kan fakkaatu seenaan yeroo sanaa baay'ee nama dhukkuba ture. Haaluma kanaan mana adabaa Naqamteetti mudannoon isaan mudate tokko himata irratti himatanii isaan irratti dhiyaate ture. Innis bara 1972tti mudannoo isaa mudate yommuu ta'u himannichis kan geggeeffamaa ture tokko dubartii tokkooni. Seenichis akkas ture. Dubartittiin bal'inaan siifan kadhadhaa jedhee wayyaa koo gubee jettee himannaa irratti bante. Himannicha qulqulleessuuf amantoonni hidhaman 3 bakka qoratamanitti geeffaman. Loltuun sunis dubartittiin isaan kana keessaa bal'inaan isa kamii
kamtu utuu sagadu wayyaa kee kan gubee jedhee gaafate. Isheenis lakkii isaan kana keessaa bal'inaan hin jiru, bal'inaan inni wayyaa koo gubee diimaadha jechuun deebiste. Loltichis egaa bal'inaan isaan kana keessaa erga hin jirree homaa si gargaaruu hin danda'u jedhee ishee geggeesse. Lubni bal'inaan garuu gurraacha warra jedhamu keessatti ramadamu malee diimaa miti. Himata irratti himanni kan itti dhufee lubichi himatni tokko kufee kan biraa irratti hafee gara mana adabaatti hiriyoota isaanii waliin deebi'an. Guyyaa dhiitee bariituu wantootni haaraan naannoo mana adabaatti raawwachuun yookaan mudachuun hin hafu. Kan biraa hoo maaltu isaan mudate? Mana adabaa keessatti namoonni sababa adda addaa fidamu. Sababa gurguddoo kan ta'an garuu dhimma siyaasaa fi amantii akka ta'e lubni bal'inaan ni yaadatu. Halkan fuudhamee kan du'uuf jiru miixuudhaan guyyaa du'a isaa eeggata. Wantoonni nama quunnaman hunda dubbachuun laayyoo yoo ta'ullee tokko lamaa dhiyeessuun ni mala. Kan kee keessaa tokko dhiyeessuuf yeroon isaa yeroo sagaleen du'aa gurra hidhamtoota baay'ee irra jiru ture. Duuti siif dhufee jedhee yeroo inni seeggaluu fi sagaleen halkan dhaga'amu billattoo yookaan tikeettii du'aa fakkaata. Miilli loltootaa maqaa abbaa dabaree du'aaf waamuuf saffisa. Balbala mana adabaa yommuu banamuu duuti hafuura ofii caalaa waan dhiyaate fakkaata. Sagaleen yaaddoo keessaa nama jeeqa. Namoonni muraasni boolii allaa yookaan albaatii qabachuu dadhaban kutaa tokko kan biraatti ni dhaga'ama ture. Duuti salphoo kan fakkaatu yeroo sagaleen ishee fagaatu yeroo sana amantootni mana adabaa turre garuu faarsaa magaalaa keessatti reebamuun Kiristoosiif kabalamuun dhugaa wangeelaa faarfamuun nuufis dirqama. Dhagaa yaafiraa jedhu faarfachaa turre. Gama biraatiin jarreen darguu faarsan immoo magaalaa keessatti reebamee maqaa Kiristoosiin ganee kaayyoo warra malee waan hundumaa dursee harmee koo Itoophiyaa isheef jedhiin du'aa kan jedhu akka faarsan gochuun kutaa gidirchaa keessaa isa tokko ture. Ganama sa'a 11tti kan jalqabamu jimnaaziyeemii fi ispoortiin meeshaa nama dhiphisuuf itti fayyadamamu ture. Yeroo sana namoonni lama akka du'an akkasumas hiriira magaalaa keessatti irratti irra ejjetamtee gadameessi ishee gadi ba'ee dubartiin tokko duushee ni yaadatu. Yeroon dhiphinaa akkasii yoo nama mudatee Waaqayyo jabina kanaaf kennuuf ani barreessaan kitaaba kanaa nan kadhadha. Dhaloota ammaaf jabinni kun maqaa Kiristoos Yesuusiin haa baay'atuuf. Ameen. Sana booda adeemsi luba bal'inaa maal fakkaata? Bara 1972tti namoonni waldaa keessaa 250 ta'anii fi barsiisonni mana barumsaa kitaaba qulqulluu akkasumas bulchitootni mana barumsaa kitaaba qulqulluu akkasumas bulchitoonni ganda duwwaa 9 keessa hojjetan mallatteessanii luba bal'inaatti akka du'a murteessuuf warri aangoo qaban Mangistuu Hayilamaariyaamitti iyyatanii turan. Mangeen garuu barnoonni maalee kennamee fi haa hiikaman jedhee ajaja dabarse. Lubichis mana hidhaatti yommuu bahan mana namoota du'atti dabarsanii kennan sana dhaquun leenjii koofteen dhufee jedhanii araara gaafachuun deebisan. Kun isaan gooftaan Yesuus namoota gidduutti araara buusaa dhiifamas godhaa jedhee nu abboome jedhan. Sababa kana godhaniifis maatii isaanii waliin akka waliin mufatan ni yaadatu. Bara 1973 lakkoofsa Itoophiyaatti hidhaadhaa ba'anii gara Finfinnee dhufuun luba waldaa warra wangeelaa makaana Yesuus Xooxxoo ta'an. Bara 1973 hanga bara 1990tti lakkoofsa Itoophiyaatti waldaatti lubummaan yommuu tajaajilan tajaajila hafuuraa maqaa Waaqayyoon fayyisuu warra hafuura hamaa qabaman maqaa Yesuusiin bilisa baasuu akkasumas kennaa ayyaana Waaqayyoon kennameefiin saba Waaqayyoo tajaajilanii jiru. Bara 1989tti namoonni waldaa kiristaanaa keessaa abaa'oo yookaan adda bilisummaa Oromoodha jedhanii waan isaan himataniif sa'aatii 24 aanaa dur duwwaa 3 gandaa 44 jedhamu Xuqur Ambassaa fuulduratti hidhamanii jiru. Manni jireenyaa isaanii mooraa waldaa Inxooxxoo keessa waan ta'eef namni gara mana isaaniitti akka hin seenne taasifameera. Maatiin isaanii reebamaniiru. Tajaajilli bilbilaa irraa citee jira. Barreeffamni irratti dhiyaateera. Kun ta'ee otoo jiruu akkuma bara darguu warra duratti dabarsanii kennanitti mana deemanii araaramaa warra bara 1989 isaan hiriyatanittis akka araaraman yeroo barreeffamni kun afaan Oromootti jijjiiramee nuuf ibsanii jiru.
Jalqabumarraa himaticha kan hin fudhatin lubichi mootummaan erga dhimmicha qulqulleessee booda nagaan bahaniiru. Yaa nama jaallatamtee dhimmichi yookaan wanti isaanii jedhamaniif sababa kan ta'e dhiibbaan saba Oromoo irra jira jedhanii mul'inaan waan dubbataniif ta'uu danda'a jedhanii yaadu. Saba Oromootiif hinaaffaa addaa akka qaban hin dhoksine. Hinaaffaa kan Waaqayyo Gooftaan saba Itoophiyaafis akka hinaafan akkamitti akka jijjiira boqonnaa lammaffaa yaa Waaqayyo maal jettaa mata duree jedhu jalatti seensa irratti waan kaaniif amma ibsuun hin barbaachisu. Bara 1990 akka lakkoofsa Itoophiyaatti booda hanga gaafa kitaaba kana qopheessaniitti tajaajila wangeelaa waliin ga'uun El Shaddai Outreach Evangelism Ministry sadarkaa Itoophiyaa fi addunyaatti tajaajilaa jiru. Tajaajila kanaan wangeela waliin ga'uu hafuura Waaqayyoon fayyisuu nama hidhaa seexanaa keessaa qaayyeessiin bilisa baasuu fi tajaajila gorsaa kennuun ni tajaajilu. Lubni Ballinaa Sarkaan haadha manaa isaanii adde baachuu Itayyaa waliin kan godhatan ijoollee kennaa Waaqayyoo ta'an Hawwaanii Margituu Tsaadiqee Eebbaa Iskindirii fi Saamsoon jedhamu. Ijoolleen isaanii barnoota idileetiin beekumsa biyya lafaan kan itti dhufan taasisuu cinatti sagalee Waaqayyootiin kunuunsanii guddisuun sirriitti gahee isaanii fiixaan baasaniiru. Ijoollee haala barbaachisuun guddisanii bakka gaariin kan ga'an namoota Waaqayyoo keessaa isaan tokkodha. Yaa nama dubbistuu gabaabaatti adeemsi abbaa mul'atichaa kana fakkaata. Barri ol kaafamuu Itoophiyaaf adeemsa kana keessaa argameera. Galanni hundi hojii isaaf abbaa dhimmaa kan ta'e Waaqayyoof haa ta'u. Ameen.